Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunni kabajamtoota daawwattoota Asha and Kaddirtu jirtanii, alhamdulillah jirra, galata Rabbi. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, warroonni biyya keessa jirtaniif biyya alaa jirtanillee, hundi keessanuu baga isiniin ga'e isiniin jecha, har'a waan baay'ee isin bashannansiisu takkaa fi akkuma san immoo baay'ee barumsa namaa taatu wayii qabadhee isinii dhufeera, kabajamtoota daawwattoota keenya. Amma balbala dura dhaabadheetiin seensa kana hojjetaa jira jechuudha. Yoo haalli naa mijaa'e, inshaallah ol siinii raawwadhee kaameraa dhiifadhe hin beektanii miree, prank tiyya bareedu san fi baay'ee isin nama komasiiftu fi nama bohaarsitu san isinii qabadhee dhufe. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa, hanga dhuma viidiyoo kiyyatti nu hojii turuudhaan, warroonni chaanaalii kiyya kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa isiniin jecha, amma seensa irratti baay'ee isinitti hin dheeressu. Kan itti himaanii gara kaameraa dhiifachuu kiyya seena waan ta'eef, hanga dhuma viidiyoo kiyyatti akka nu wajjin turtan isin affeera. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, akkuma argaa jirtan kana kaameraa dhiifadheen jira. Ashaa yaametan, achi booda immoo prankiin kiyya itti fufaa jecha, silkii kana wal qabataa irra baay'ee barumsa qaba prankiin kiyya. Baay'ee isin bohaarsa guyyaa ayyaana irraa kana, dhugaa dubbachuuf yoo ta'e. Ashaa! Kayyaa. Kayyaa. Ashaa! Kuzu. Ashaa. Maal jette gadi? Maal? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Maal eessa dhufee salaam nagaa haftare? Das na jette. Tas na jette. Waan yaada wayii qopheesse beekta. Maal kee tas jedhamu? Waan yaada wayiitiin qopheesse. Aga yaada sanaa sitti himutti amma waa takka cinqii takka natti hin kaa'in. Cinqii maal tura, cinqii sitti kaasila bara. Maal godhaa jirtu? Huccuu jedhu maal jedhu? Huccuu dhiisitti, huccuun dachaasini waan huccuu dachaasisi kan nama huccuu dachaasu ganaa kana dhiisiteeti. Sa. Footoo ka'uu deemta? Footoo na kaasme, kophaa kee footoo koo barbaada si wajjin. Kophaa kiyya? Eh. Maa? Barbaada. Mattaawoqa ati mattaawoqa irraan baatu yoo maraa bakka mattaawoqatti irratti footoo namni ka'ee jennaan mattaawoqatti irratti. Kophaa ofii kakaan ka mattaawoqatti irratti fi kaan jaartii fi jiru maatii fi jigaani. Sira ofii riqaa harta waan riqaa sana. Akkasitti na kaasne. Sanaa qoli na kaasne. Mattaawoqa irratti asirraa eega. Mattaawoqaa fi miti abbosh akkasii miti, askeen akkasitti hin kaa'ne. Kuftee wanni fakkaata. Isa kana injira ashaangulliitii yookaan saayilii tolchanii godhe dhawansan. Ashaangulliitiin kan maali miti, na kaasne amma suuraa abbooti. Sira kamal taatu taata. Akka dhaabutti gargaara. Na kaasi sin jala, suuraa na kaasi. Namatti yeroo hedduu ilaalaa qosi kana. Ma Dafii antigistiin qabu akkuma nabsan qabu. Maal taata sira? Inni muddami waa inni proposaalii nan qopheesse jechuudha. Ka jiruu keenya jijjiirus hin jedha abboon. Maal ta'a artaayyoo? Dafi nu kaasme. Omega oo kaameraatti illee naga faraa miti yeroo hundaaf si ture. Tokko omega tokko omega. Maali? Ati suuraa maa si gahee miti, akkuma barbaadde na kaasa kun. Akka barbaadde. Kalaas maal barbaadde rakkan caala? Sumaaf kaya yeroo. Na kaasme, na kaasme, na kaafne. Dhaabbata muluu akkatti na kaas tokko tokko. Dafi kan namaa erguu yoo dandeessa nuti. Eenyu ergita? Abboo nama. Qalbii tirtaadha. Qalbii miti haashe. Dhugaatiis kaasaaran bara haarawaa laali. Eshi. Laala. Ati baruma haaraa jedhe na Laala kaas. daqiiqaa tokko irratti waan jedhan tokko. Ishdoon sawaa ta'aali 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 ishdoon ta'aali ta'aali jedhanii beekta. Isa san kan 2016 kana 2016 2017tti gisa dartu akkas godhuu adda addaa si kaasa maraanii. Isaa miti abbochi, na raasiisi keessa hojii deeras akkatti na kaas, akkatti na kaas, akkatti na kaas. Rakkoo qabda yoo abbaa isaa suuta maal. Asha kaameraa banuu wallaalte, kun kaameraan akkana ta'e banamee irra jira amma kun maal? Seen makii seeta ka'utu na kaasa utuu na kaasa na nyaataa. Jaartii asitti haaraa barbaadu. Sin si kaase erbaa si kaase. Hin bareedu kan kaase. Qoy kun asii si kaase. Aboo carraayyuu qabu semee qoy kaameraa. Carraa maal hin qabne mees keessa tajaajila. Waatu jira bara, carraa wayitu dhufe, ati hin dhageenye ati kaamera. As keessatti. Asha. As si kaase. Gooti la. Amma tigistii na fidachiisiin gootu. Tigistii Waatu kanas warri biyya alaa turtanii turtan kun tigistii maal qabdan? Tigistii sin qaba. Mee ashii yagattaa rakkisuu sidhaan maa qabdaa? Laal kanumaan ka'e ati kaameraa fooljiitiin barbaade kanaan ka'e laa. Uff Kanaan ka'e. Silkillee miqqeenyaa asha. Waan dhiisiin. Yaa. Eessa deemtanii beekootti? Silkii tanaa iyyuu miti abboo silkii tanaa naa fidi silkii. Silkii bareeda naa fidi mee silkiin kanaa miti yaa silkii tanaa. Silkiin kanaa miti tabira naa fidi. Kootu ashi silkii as eessisanii miti kootu. Footoo na kaasuu baatte ammana footoo deemeetiin ka'aa ashi. Kootu footoo ati waa'ee footoo dhiisitti kaan sitti himu na dhaga'e. Kaan sitti himu yoo na dhageette jechuudha ashalaa. Ela na dhageetta la. An footoo amma akkatti na kaase laal waalitiin barbaada waan ta'eef bareechiti laal kan zanaa jedhe tokko na kaase. Sababni isaas hojii jijjiireera namni obboleessa taa'ee taa'ee nyaachuu bara jammaree jira. Innaa teessoo reefu sana eessa gootisitti agarsiisa. Akkasitti miila ofirra kennee birriin amma akkatti dugda siin jedha. Akkamitti? Akkanatti osoo socho'in. Osoo hin taa'anii Ee nyaachuu. footoo kana ati bareechitee osoo na kaaftee fa'a. Tooftan mee ati hodhume amma kaameraa sirraa'ee jiran kaasne. Ana wajjin miti abboo rabbi sun sodaadhaan si wajjin ka'uu barbaadu. Odoo si wajjin ka'uu barbaade maal godha mana footoo deemnee footoo si wajjin ka'u na kaase akkatti callisee tam. As shokkaayiidhaan na kaasi ka sababa isaa sitti hima. A'uuzi. An si wajjin ka'uu barbaadu. Si wajjin ka'uu barbaadu. Sababni isaa sitti himaa caqasi. Aasha sababa isaa sitti himaa caqasi. An footoo ka barbaade foo barbaachisaa ta'e ati nuun kaase. Ani suuraa laal ammaan booda iddoo magariisa deemee suuraa nan ka'a. Iddoo akkaan bareedu nama hawwatu kana deemee suuraa nan ka'a. Achiin booda laal namatu silkii nama biyya Proposaalii waan ani uume sitti himu asuma taa'eetiin yoo xiqqaate qarshii 200,000. Kuma Allah suuraa na wajjin kan inni meeqoo argattaa ati maaltu mudda? Eshi kee namaan nyaamu waa poosti gootaa miti. Ani akkanatti ati kaate kana waa'ee oduu ati poosti goote Facebook irraa delete godha. Maaliif? Sababa isaa sitti himaa caqasi. Rakkoo qabda kan Sababa isaa sitti himaa na caqasi Aasha. Rakkoo qabda as deemee taa'ee si haasa'a. Ati taa'e maal taa'ee sitti haasa'aa miti. Inumaa taa'ee sitti haasa'aa jira. Eeshi maal rakkoon kee? Maal goota beektaa Aasha? Asuma teennee suuraa kaanee suuraa iddoo babbareeda babbareedatti ka'eetan achi booda laal ijoollee deemtee ijoollee keenya kan warra ijoollee ijoollee biyya arabaa jirtanii jirtee dubartoota biyya arabaa jirtanii jirtee biyyattiin takka biyyattiin teen takka jirtu silkii nama wayii naa kenniteerti. Eeshi. Kanaa kennite maal akkanaan jette beekta? Dhageessitti hima. Suuraa kana qabadhuuti silkii kana qabadhuuti lakkoofsa sillee naa kenniteerti mijaa'oo wayii oda deemtee biyya alaa deemte gara waggaa 6 moo waggaa 7ti. Eeshi. Takka waggaa 11 fi ji'a 11 fi guyyaa 20 guyyaa 10 bichaa fi waggaa 12 guutuu Eeshi. sitti hima eegas. Maal haasofta yeroo botaamii nama? Mee na dhaga'i. Waggaa mee taatee tokko humna gara seenani kana waan Humna garii isaa sitti himu sanii achi. Warri birrii irraa nyaate isii warraa wal dhabde jaarsa wal dhabde ijoollee sadii deettee deemte. Eeshi. Isiin aarii keessatti Miriam kanarraa kan ka'e mee maal gochuu barbaade beekta? An suuraa kiyya ka'ee ittiin itti ergaa si fuudhuu barbaade jedhaani qarshii tiyyanii bareedda jedhaani eeba deemumaa sitti nafne jedhaani ile wanni ani hin jenneen hin jiru. Eeshi yoo dhabboo. Kazaa Simaa kan akka jedhaan. Kazaa na dhaga'i gaa. Ba takkatti miti barsanuu lama. Takkalee tama akkasiiti tama. Jara jettee bifa nyaachuu beekta. Kazaa maal godha beekta? Yoo isin ijoollee isin dhaqinaa dubbisnaan jette bakka isin fete maal ta'e? Maal haasaa irraa akka Hin na dhaga'i gaa. Na dhaga'i gaa. Hin deema, hin dhaqa, hin laala, achi booda Asha na dhagee taare. Maal si Birri gammachiisaa? isin laala. Maal si gammachiisaa haasoftayyuu? Innaate birri yoo xiqqaate ka waggaa 2 harka irraa qabdu naan jettaa. Rakaa qabaataa ooltan maal si haa godhu ture? Hin buufti kaa yoo xiqqaate 200,000 osoo buufte amma Wallaahi keenya. kursii kanaan duuba si garagalcha. Asha na dhageessa. Oduu amma fakkeenyaaf 200,000 osoo naa buufte takka. Abbaa Takkatti. ishee harka namaa. Na dhaga'i gaa. Takka osoo 2,000 Maal wanta miskiinaan isaan birrii si buusanii nyaatu? Hojjetatee nyaatu? Hafee bara akkatti hafee jijjiirameera. Maaltu hafe? Maaltu? Ijoolleen biyya arabaa deemterraa akka ta'anii nyaatan bakka. Eenyu nyaata? Eenyu nyaata? Maal warra biyya keessa jiru jechuudha. Hojii dhiisee naata miiloldeeffate laata. Silkii tachii Miilli mita isaanii sana. gara taatee jechuun ishee irraa haa muran miskiinaanii warra birrii shamarran biyya arabaa nyaatu. Maal jechuu barbaade ati illee akkas barbaadde ara ishee? Asha taaggaluurra maal akkasii wayyuu Asha. Ani wallahi gadi roodoo danda'e si kana si gara wallahi fayyaan guddichi si deebisa. Anumaa kana. Anumaa kana. Asha ana lafaan dhoofte. Ati maal haasaan? Allahu Akbar. Maal haasaan taphanii maal Inde mee taa'e gadi ati fayyaan qabdu ati eebidaa jaartiin jaarsa dha'u. Maal ati eebbi miti ati bari dubartoota biyya arabaa nyaata jechuu deemti. Bara jarri anchi diaspora dhaa bara. Mootummaan biyya Arabaa birriin isaanii. Diyaaspoora siin jedha maal taate? Birriin isaanii lafaa baate. Na dhageetta see? Lafaa baate birriin isaanii lafaa baate siin jedha. Yoo lafaan bayinoo. Abbaan nyaate quufe gate dhiirsi fuudhee irra dhalche gate. Jaartiidha taamaa sitti mutan taasitti mutan namni na dhageetta. Jaarsisii jechuun fuudhee ijoollee lama qabaa yoo sitti malee. Ani wallahi kun dubbisin gadeera. Fuudhee ijoollee lama qaba naan jedha. Awwaal fi kiyya akka nama ta'uu hin barbaanne nama irratti illee ta'uu hin barbaadu waan ta'eef waan akkana Meeshaan caccabsinatti naari maal albarii fuune fuula siin hin jedhe. Maasa. Mataa kee mataa godhaaduu danda'u. Hin fuula siin hin jenne irra naa. Ani fuula. Ani fuudhu narratti fuudhu keetiin guddaa hin qabu yoo ati hin fuudhatte sidiisatti si biraa deema. An fuudha kiyyaa miti. Qaama birri isaanii nyaadhatte hin karoorfatu. Mun jira an fakkeenya mana dhagee taashe fakkeenya takkattiin 200,000. Takka Kuma 200,000. lamaa isitti hin kennan ishee waan sagalee 2,000 sitti kenna egaa kana taate. Egaa kana yaaddemmaa inni malee 2,000 sitti kenna. Maal jechuudha? Sheekin hin jiru rabbii keetii jedhi. Odoo warra nyaatu sanii fi coggaarran keena gubatu meeqatu keessan dhuftee sonatti dubbattu yoo ani yoo gubadhu odoo argitu yoo sitti himu waa'ee kanaa sitti himu akka nama aaree godhattu dhaan fakkeessita. Fakkeessa fi miti. Yoo sani maara beektaa wayita biratti himtu sana. Amma atillee nyaachuu Eegas immoo yoo birrii tana gadi qabee ilaalu 200,000 takkittii yoo Kadir wallahi 200,200 yoo mana geetaa isaa fadhu malee silaa kana si dhee dhiiga keessa keessa facaasa maali. Wallahi Dhiiguma kiyya kakakakakaka gootan wanti gata facaafta. Akka lafa ta'e. Na dhoofteetu. Ani maara qadaree 200 yoo na erga 400 400,000 naate waggaa tokko ciisee nyaadhaa jiru. Si erga. Jabadde si erga. Ta'e jabadde footoon agarraan naate jechuudha. Footoo arginaa. An keessa kiyya maa itti beeksisiin footoon agarraan. Keessa siyaasa kaas keessa siyaasa. Hai. Keessa siyaasa. Keessa siyaasa. Hawaasi fayyaa qabdu sirraa ba'a. Dhiise. Keessa siyaasa. Akkuma aarte taatee meeshaa burcuqqoo fudhatee naannootti raasii namaa nan kootu taa'e. Anis soba biraanki hojjetaadha. Maali biraanki? Biraanki hojjetaadha. Biraanki hojjetaadha. Kaameraan ala. Hin sobda. Ila wallahi biraanki hojjetaadha. Yaaduma akkasii qabdu sirkii ati sheetti akka beekan sobda. Ila la kaameraa achi ilaalle. Biraanki kan dadhabsiisa. Si aarsaaree akkatti si. Anaan dadhabsiiftee of jedhe laa. Wallahi of jedhe kaameraa keessa xaama kaasii jetti raasii keetti of deebisi jedhe. Uff tasgabbaa'ee ishee obsi nan dadhabsiisin anallee. Signaa qaba. Amma kaameraa keessa jirtan waliin kaa'e. Signaa irraan beeku kaameraa. Hin barbaadu viidiyoo kana. Wayi. Hin barbaadu viidiyoo. Wayi anillee aareetumaanin tasgabbaa'e. Asii balleessi bakka. Uff. Hin barbaadu viidiyoo. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya Ashaan baay'ee aartee jirti. Homaa rakkoo hin qabu. Dhaabii hin barbaadu. Barumsa qaba waan ta'eef rakkoo hin qabu. Ashii naariin ishee. Mee maalitti maaltu sitti dhagahame mee kottaa seeme. Qo'ee maayuu dhaabneeti. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa Ashaan baay'ee aartee jirti. Mufatteerti baay'ee dhugaa wallahi baay'ee mufatteerti afoon ayilaa dura. Afoon ayilaa xiqqishu takka naan jetteerti. An 400,000 waggaa takka keessatti yoo argadhe baay'ee gaariidha jedheeni isii shahaaniittis gabbisa jedhe. 400,000. Birri namaatti na shaanta. Dalagiitii birri 4 fidii na shaanta. Hin barbaadu 400,000 miti. Birri 4 arganneetiin irra shahanama malee yookiin immoo irra itti gammada malee qarshii Hannaa yookaan zulmii yookaan zulmiitiin haraamatiin yoomillee hin mirqaanu yookiin gammadu jechaa jirti Ashaani. Egaa ammallee wallaahi anillee yaada kana zim jedhee hin dhiyeessine Ashaamii maaltu akka itti dhagahame mootu anillee keessi kiyya na dadhabeetiin ol baase beektani. Kana caalaa mootu waan qabatamaa qabanneeti isinii dhufna waan ta'eef yaani mee Ashaa maaltu akka itti dhagahame eega dubbatteen booda anillee salaama isiniin jedheetiniin isinitti hin dheeressinu jechuu barbaade. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune kabajamtoota daawwattoota keenya. Akkam jirtan nu nagaa jirra. Alhamdulillahi rabbil alamin. Daawwattoota keenya Kadirii piraankiin irra hojjete baay'ee rifadhe baay'ee aare. Garuu waan nama biraatti irratti jibbinu waan namni biraatu iyyuu yeroo shamarratti irratti godhu gara keessatti dhufanii bara akkan ta'e bara akkas ta'e yoo isaan nuun jedhan rifannee aarru Kadirni godha jedhee gisee dubbatu baay'ee baay'ee aare baay'ee na dhagaamee isallee baay'ee ol lole haga xarapheessa gara galchuu takka durasii mokkoree garuu isin akkanatti aartan ni beeka. Egaa ani piraankiin seene waan dhugaa akkasa haasa'u natti fakkaate akkas godhe dhiifama isiniin jecha isallee asumaan dhiifama isiniin jecha piraankii waan ta'eef silaa isiniin jedhu piraankii waan ta'eef dhiifama. Daawwattoota keenya piraankichi barumsa qabaa kanaa miti wantoota qabatamaan. Shamarran teenyarra ga'e waa hedduutu jira, qabannee isinii dhufna. Daawwattoota keenya, share, like, subscribe gochuun nu faana tura. Waan akkana kanarraa immoo of eegaa. Yeroo baay'ee amma shamarran teenya nama hedduu shawwadamaa jira. Namni gara keessatti hin dhufee imimmaan bu'ee waan akkana kanatti himaa jirutu jira. Rabbi isin haa eegu, Rabbi qatee sana haa eegu, Rabbi nama akkana durii akkanaatirraa Rabbi isin haa qabu isiniin jedha. Daawwattoota keenya, an ammaaf homaa yaada biraa hin qabu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.